Akkuma beektan viidiyoo kee yeroo hunda ragaa waliin malee hin hojjedhu garuu viidiyoo kana yuutuubii kiyyaaf sodaadhe maaliif viidiyoo akkan taane isaan waraaban akka tokko soo ta'anii jechuun hin beektu waan baay'ee kana akka tokko ta'anii waraabaniiru kun immoo yuutuubiif rakkoodha jechuudha ni sodaadhe namoonni argitanii jirtanii suuraa isaanii tampileelii gubbaa isinii kaa'an talli kun akkuma beektan sarraatanyaadha gurbaan immoo arabadha. Ilma arabaa jechuudha namoonni viidiyoo argitaniittu namoonni nagarramu raasini haasaa jechuudha dhugaa dubbachuuf viidiyoo isaanii gadi buufadhe irraa itti fiduu immoo na sodaadhe miidiyaa irratti fiduu jechuudha maaliif nama sodaatu hin taane yuutuubii sodaadhe yuutuubii waan balagee akkasii yoo arge yuutuubiin namarratti gubata jechuudha warri waa yuutuubii beektan ni beektanii asumaan ifa manaa godhaa jecha viidiyoo fiduu dhiisuu kootti warra tarii waa yuutuubiin beekneef maa viidiyoo fiduu didda jettanii gaaffii isinitti ta'uu mala. YouTube tu gubataa jechuudha. Jechuun akka isaan ta'antu YouTubeif miti ilma namaaf ilaaluun hin ta'u jechuudha. Ani mataan koo viidiyoo sana ilaalee hin xumurre seenaan sun akkam isinitti fakkaate Arabittiin biyya biraa deemteetti. Ilma ta'anii obboleessa ishee ta'anii obboleessa Arabittii ta'anii ilma ishee ta'anii mana keessatti intaloon kun Saudii jirti. Nama waggaa baay'ee mana isaanii keessa jiraatedha. Maal gooti namni mana hin jiru jettee waan gurbaa duraan mi'eeffachiisteettu na fakkaate malee guyyaa tokkotti wal baranii guyyaa tokkotti akkas wal yaabanii wal bu'anii wal faana akkatti hin dannasanii wal sirbanii keemeraan akka mana keessa jiru gurbaanis hin beeku isheenis hin beektu keemeraa guddaan sun garuu ni argu ni beeku isa cufanii jiru jechuudha yeroo baay'ee ani waan isinitti iyyuu keemeraa xiqqishuu jira yeroo hin jedhu namoonni baay'een keessa dhugaalee jettanii fudhate kanuma adii guddaa sana eegdan isheenillee akkasuma ilmi isheellee akkasuma keemeraa guddaa sana beeka malee xiqqoo isheen mana keessa deemte hin beekanii jechuudha. Ijoollee dhiira baay'ee waan qabduuf isheen keemeraa mana keessaa hin abdu jechuudha. Arabittiin ofuma ishee seenaa kana dubbatte. Akkaataa kamiin akka qabamte illee irraa isin haasaa jechuudha intalli kun. Battaluma Arabittiin maal gooti bakkuma teessu teessee bakkuma deemteetu sana teessee nama itti waamte. Nama kan sheekaa ta'e jechuudha itti waamte mana itti cabsanii seenanii uffata intalli kun uffattu madaaminiyyuun uffattu sararata nyaatuuti. Uffata madaamii uffatte haa ta'u ofuma bitatte haa qabdi haa ta'u ayidoon onaan galle bakkuma sanatti isaan qabanii ilma isaaniiti waan ta'eef waan takkan godhan obboleessa isheeti waan ta'eef waan takkan godhan garuu maal jedhu isheetiin otoo viidiyoo as baasanii fuula isaanii waraabin ishee bichaa kophaa teessanii maal isheetiin jedhanii anti haraamiyya jedhanii anti wasakh jedhanii ishee arrabsuu siin morma keetii gadi si owwaallee ni beektani kun seera Saawudiiti. Mormaa gadi si owwaalanii jechuun mudhii kana hin jiraame morma kee ol hambisanii nama zinaa dalage agaatiin tumani warri musliimaa keessaafuu ni beektani waan kun quraana kana keessa waan jiru na fakkaate garuu warra biyya kanarraa agahe nama zinaa hojjete agaatiin tumamee du'a malee battalumaan du'a miti jedhanii maal jette Arabittiin morma keetii gadi si owwaallee morma kee kana ol hambifanneetu agaatiin tumnee si ajjeefna wallaahi billaahi shurxaa sitti waamnu uumata sitti boolla qofforee akkasi godhaa jedhuun kophaatti ishee gashanii jechuudha. Hintaloon warra dhiira biratti duraan akkanatti sirbitee bareeddee utaaltee sirbitu kuni gaafa isa waan kana irraa haasaan ishee qabanii haga sareetti galtee teesse. Inda'uun paantiillee of jalaan qabdu yeroo isaan viidiyoo waraaban. Uffatuma waan xiqqishuu tokko jilbaa olii tampileelii gubbaa isinii ka'a suuraa ishee. Gurbaan akkanatti itti soofatu akkam ani I don't know gara biyya maal beektu yeroo tokko maaliif akka biyyaa baanis hin beeknu biyyaa bahuunis maal akka ta'e nuuf hin galle ta'ee jechuun warra kaayyoo qabu jira beeki isaanitti karaa cufuu jirtani keessaafuu ijoollee haaraatti ani kanaaf bari yeroo baay'ee ijoollee biyya ormaa kee turan heeran arrabsu kanaaf hunda keessa miti beeki baalagee akkasiifaa jira ani mataan koo biyya arabaa kana keessa waggaa baay'ee ture mana kana keessa garuu namoonni waggaa baay'ee turtan kuni dhugaa rabbi ijoollee addisii ufaa jirtutti karaa cuftanii jechuudha akka arabni shakkitu gootanii akka arabni jaraaf damoo sallaanne gootanii akka arabni halkanii guyyaa isaan tumtu gootanii waanummaa isiniin goonan jiru dhugaa rabbi yeroo tokko biiroo komanna daldala komanna mootummaa biyyaa komanna malee
ijoolleen keenya biyya namaa kana keessatti badii isaan dalagan osoo agartan ija keessanii namummaa keessan of jibbitan dhugaa rabbi. Ijoolleemti keenya kun waan isaan dalagan. Amma kuni dhiira arabaatti asiin ilmatti soofatti asiin immoo obboleessa niitiitti soofatti. Kuni gamma irsa biyya dhiiratu biyya hin jiru moo biyya keenya keessaa dhiiramne jechuun ani dhugaa rabbi isinitti himuuf yoo ta'e viidiyoo akkasii yeroo argu ani eessa akka jiru of na wallaashisa dhugaa rabbi. Eessa jira ani biyyuma sana keessa jira iyyaan dhugaa rabbi. Biyyuma Saa'udii sana keessa jira anillee biyyuma akkas taatu sana keessa jira moo jinnii akkam waansa moo biyya biraa jira gaaffii natti ta'a bara. Yeroo tokko jireenyi kee gaaffisitti ta'a. Namni kaayyoo hin qaba keessaafuu maali beektu warri waan akkasii zinaa akkasitti baay'atan kun biyya namaa keessatti warra biyyatti kaayyoo dhabee karaarratti guddatee mana namaatti guddate dhugaa rabbi isinitti ka biyyatti kabajaan dhufe biyya ormaa kana keessatti illee kabajumaan jiraachuu jira. Kabajuma isaa eeggatee maallaqa isaa ji'a nyaachuu jira. Garuu warri biyya kashalabbatee akka hin taane ta'ee maraatee bakka biyyatti haga irratti wal furee karaarrattis ta'e mana namaattis ta'e biyya gubee dhufe asitti illee maqaan mi'aata. Amma intalli kun reeffi ishee biyya galuu miti inda'uma achi keessallee fo'in awwaalanne. Achitti ishee azzabanii lubbuu ishee achitti keessaa baate. Kuni seeruma biyyittii Saa'udii kanaati. Seeruma biyya isaaniiti. Nama zinaa hojjete mataa tumanii ajjeesuun seeruma isaaniiti. Nama ajjeese ofii isaanii mormarraa kutanii nama ija jaamse isaanillee ija jaamsanii nama ilkaan cabse isaanillee ilkaan cabsanii garuu nama zinaa dalage agaatiin mataa keessatti tuman haga lubbuun nama sanaa bahutti. Warri beektan seera biyya kanaa sanitti himuun hin barbaachisu. Ilma isaanii garuu waatti akkan godhan. Inda'uun yeroo ishee viidiyoo waraaban isaan isa viidiyoo waraabne. Ishuma bichaa kophaatti gashatanii viidiyoo ishee waraabu. Maal egaa kun hundi salphinne. Ka ishee dirqama arabni gudeedee yoo ishee dirqama arabatu gudeede jenna. Ka dirqama ilmi arabaa qabatee yoo dirqama jenna. Warra ofii akkasitti soofatu maal jenname. Isa ija keenyaan arguu jirru maal jenna gamma kana. Warra ijaan arguu jirru immoo akkamuu wana gamma. Inda'uun viidiyoo of waraabdiyyuu. Isheen akka namni ishee arguun beektu akka keemeraa ishee arguun beektu hudduu itti rigatti. Itti soowatti. Xumurri ishee kana ta'e kuna. Xumurri ishee biyya ishee galuunis hin jiru maatii ishee arguunis hin jiru agaatiin tumamtee lubbuun ishee bahuu taate jechuudha. Xumurri ishee akkana. Kana rabbi isin haa oolchu. Ijoollee keenya kaayyoo fi biyya baatan beeka. Dhiira yoo feetan dhiirri biyya keessan dhiira Oromiyaa keessan caalu dhiirri Arabaa. Dhugaa rabbi dhiirri Arabaa haga maal otoo bareede haga maal otoo addaate haga dhiira biyya keessanii hin gahu. Yoo fedhiin kun didee mataarra isin bahee biyya keessanitti galaa heerumaa. Zinaa uummatanii biyya keessanitti dalagaa. Biyya namaa keessatti hin dalagiina. Zinaa baratanii warri akkas suusii isinitti ta'e gara biyya gala zinichuma biyyicha keessatti dalagaa. Malee biyya namaa keessatti waan akkasii nullee maqaa nyaattan. Dhugaa rabbi isinitti manamma. Gaafa mana kana keessa waa Itoophiyaa haasa'u jalqaban mataa koo oliin qabadhu gadi qabadhee deema. Guyyaa tokko akkas jennaan mucaan tokko maal jette koomentii jalatti maal Itoophiyaan namaa gadi nuti jette. Nuti namaa gadi jette. Nuti ofii keenya namaa gadi of godhe malee namaa gadi miti. Biyya keenyatu namaa gadi ta'e otoo hin taane namummaa keenya namaa gadi ta'e. Seenii gadi. Kunummaan amma har'a akkana hudduu afarsiistu kuni amma gaafa ulfoofte yookaan waa tokko taate yaa Oromoo na qaqqaba yaa Oromoo na ajjeesu amma intalli kun otoo karaa argatte yaa Oromoo na qaqqaba waan hin godhe beeku akkanumatti lafaa kaatee na ajjeesuuf jetti. Waan takka hin goone bar lafumaa kaatee na ajjeesuuf jetti. Silkiin arganne carraalleen arganne.